odeeffannoowwan bal'inaan qabadheettan darba waancaa kilaboota addunyaa arganna. Waancaan kilaboota addunyaa si'oominaan eegamaatii ture kaleessa shaampiyoonummaa Chelseatiin kan xumurame. Chelsean shaampiyoonii Awurooppaa Paris Saint-Germain galchii 3-0dhaan injifateetii jiraga. Waancaan kilaboota addunyaa bara kana caaseffama haaraadhaan kilaboota 36 hirmaachisuudhaan ji'a tokkoof Ameerikaatti dorgomaa ture. Kaleessa staadiyeemii MetLife New Yorkitti argamu kan namoonni 81,118 dirree seenuudhaan daawwatan pirezidaantii Ameerikaa Donald Trump dabalatee jechuudha. Injifannoo Chelsea galchii 3-0dhaan kan goolabame. Chelsea tapha kaleessaa irratti ga'umsa hin eegamne mul'isee jira. The Blues injifannoo kaleessaatiin booda akkaan jajamaatti jira. Leensaan garichaa Enzo Maariish kan taphattoonni garichaa qindoominni isaa mul'isan Chelsea adeemsa keessa akkuma kaasaa turre waltajjii kanarratti kilaboota kallattii garaagaraatiin buufatan keessaa tokko Chelsea jennee jira. Chelsea garee taphattoota 47 qaba. Waltajjii kanarratti taphattoota hamma kana kan qabu Chelsea qofaga. Taphattoota 47 keessaa taphattoota garee jalqabaa filanii dirree seensanii taphachiisanii injifachuun shaampiyoonii ta'uun baay'ee ulfaataadha. Enzo Maariish kan hagam leenjisaa milkaan ta'uu isaanii kan namatti mul'isu. Leensaan kun taphattoota 47 keessaa garee jalqabaatiin filuudhaan taphattoota garee jalqabaa filuudhaan yookiin waltajjii kanarratti taphattoota top ta'an kan waltajjii garaagaraa irratti akkasuma Premier League irratti fayyadamuu danda'an adda baafataniitii jiru. Kana jechuun Chelsea bara dorgommii dhufu Premier League Englandinis morkataa cimaa ta'e dhiyaachuudhaaf ga'umsa akka qabu qabxiin kaleessaa akeektuudha. Paris Saint-Germain kan kilaboota gurguddoo Awurooppaa hunda isaatu kuffisaa sadarkaa kana ga'e tapha kaleessaanis tilmaama olaanaa argatee shaampiyoonummaan dhibbeentan guddaan Paris Saint-Germainiif garee Luis Enriqueetiif kenname. Tilmaama kaleessaa guutuu tilmaama torbee kana akka walii galaa guutuu qabxii faalleesseedha. The Blues kan galmeesse egaa injifannoon The Blues galmeesse kun baay'ee jajamee jira. Taphattoonni garee kana keessa jiran hedduun isaanii egaa dargaggoota kana qindeessanii fayyadamuun leenjisaa garichaa Enzo Maariish qabxii kaleessaatiin yookiin tapha kaleessaatiin Paris Saint-Germain irratti olaantummaa akka fudhataniif isaan gargaareetii jira. Tapha kaleessaa irratti gooliiwwan injifannoo kan galchan Cole Palmer taphataan duraanii Manchester City dargaggeessi ganna 23 goolii 2 galchee jira. Gooliiwwan hawwattuu 2 galchee walitti aansee galchee sanaan alammoo Joao Pedroon gooliin sadaffaadha kan galchee. Chelsea boqonnaa dura goolii 3-0dhaan Paris Saint-Germain dursaa boqonnaa beegaa gooliin hamma kana Paris Saint-Germain irratti ni gala jedhee namni yaada hin turre. Maaliif Paris Saint-Germain tapha hamma kaleessaatti taphateen goolii tokko qofaadha kan keessummeesse. Faallaa isaatiin immoo goolii 16 garee faallaa irratti lakkoofseetii jira. Kilabiin kun egaa tapha kaleessaatiin garuu boqonnaa dura goolii 3 Chelsea irraa keessummeessuu danda'ee jira. Akkuma taphni eegaleen Chelsea daqiiqaawwan kurnan jalqabaa Paris Saint-Germain hafuura kutee sana booda hamma ta'e Paris Saint-Germain gara taphaatti deebuudhaaf yaalaa ture. Garuu daqiiqaawwan 20 keessa gaafa gahan Chelsea daqiiqaa 22ffaa irratti kubbaa Malo Gusto irraa ergamteef Cole Palmer haala dinqii ta'een gara gooliitti jijjiiruudhaan Chelsea dursuu eegalee sana booda daqiiqaawwan muraasaan booda daqiiqaa 8 booda daqiiqaa 30ffaa irratti jechuudha Cole Palmer kubbaa Levi Colwill irraa argate bifa wal fakkaatuun goolii hawwattuu Donnarummaan kubbaa lamaan isaaniitu deebisuudhaaf carraa hin arganne dhaabateetuma ilaalaati ture tapha kaleessaatiin. Egaa gooliiwwan hawwattuudha Cole Palmer kan galche. Egaa sana booda kubbaa Cole Palmer haala dinqii ta'een sarara gidduurra dabarseef dhiyeenya gara kilabichaatti kan makame Joao Pedroon goolii sadaffaa garichaa galchuudhaan egaa Chelsea boqonnaa dura goolii 3-0dhaan dursaa boqonnaa bahee. Egaa qabxiin Chelsea kunis boqonnaa deebii maaltu ta'a kan jedhuuf egaa eegamaati kan ture. Boqonnaa deebiis gooliin biraa galuu hin dandeenye. Paris Saint-Germain boqonnaa deebii hamma ta'e fooyyee taphachuudhaaf yaalaa ture. Gooliiwwan galchuudhaaf carraaqaati kan ture. Garuu ga'umsi karra eegaa kilaba Chelsea kan Robert Sanchez adda ture. Gooliiwwan Usman Dembele fi Kivicha Kvaratskhelia yaaliiwwan jajjaboo isaan taasisan lammiin Spain Robert Sanchez karra eegan Chelsea jechuudha. Yaaliiwwan kana jalaa qoluudhaan Chelsea galchii 3-0 akka injifatuuf gargaareetii jira. Keessattuu tapha kaleessaa irratti karra eegan kun akkaan jajamaatti jira. Karra eegaa ganna 27tiin eegaa lammii Spain Robert Sanchez tapha kaleessaatiin ga'umsa mul'iseenis dorgommichaan
karra eegaa cimaa waltajjii kanaa ta'uudhaan filameeti jira. Osoo tapha kaleessaatiin kan Chelsea mo'amu ta'e beekamaadha kun egaa karra eegaa Paris Saint-Germain Donnarummaadha shaampiyoonii yookiin badhaasa kana kan argatu garuu tapha kaleessaa irratti ga'umsa olaanaa kan mul'ise Robert Sanchez kabaja kanaaf ga'uu danda'eeti jira. Egaa akka walii galaatiitti tapha kaleessaa irratti Chelsea ga'umsi inni mul'ise akkuma jedhamedha. Kilabiin kun kilaboonni inni injifataatiin dhufe kilaboota Brazil hedduun isaanii kilaboota Paris Saint-Germain mo'ataa dhufeen wal bira qabamee kan laalamu yoo ta'e hamma ta'e madaalli gara Paris Saint-Germain akka dhufu kan taasisuudha. Maaliif Paris Saint-Germain kilaboota akka Manchester City fa Bayern Munich kilaboota akka Real Madrid fa'aadha kan injifate. Inumaayyuu tapha Real Madrid fi Paris Saint-Germain taphatan sanarratti eenyutu injifata kan jedhu gaaffiidha kan ture. Booda irra garuu galchii 4-0dhaan injifatanii kilabiin kun dhuguma kilabii cimaa addunyaa kanaa ta'uu isaa arginee yookiin nutti mul'iseeti kan ture. Tapha kaleessaatiin garuu faallaa kanaatiin gareen Luis Enrique taphumaayyuu akka kana dura ittiin beeknu sana tapha miidhagaa kubbaa to'atee sarara gidduu fi qarqara irratti gara fuulduraatti deemee dhiibbaa uumuratti taphattoota Chelsea fi Chelseatiin kun olaantummaan jalaa fudhatamee jira. Taphattoonni Chelsea sarara qarqara sarara gidduu irratti ittisa irratti addaadha kan turaniga kaleessa Chelsea ga'umsa ajaa'ibaa mul'iseen shaampiyoonii kilaboota addunyaa ta'uu danda'eeti jira. Chelsea kabaja kaleessaatiin boodaga seenaa dorgommichaa keessatti kilaboota 36 hirmaachuu fi caasaa haaraan geggeeffamu isaatiin wal qabatee waggoota afran dhufuuf kilabii guddaa yookiin kabajamaa addunyaa kana ta'uudhaan kan beekamtiin kennamuu fi Chelsea kabajaa yookiin ulfina kanas argachuu danda'ee jira. Chelsea kilaba England waltajjii kanarratti kilaboota tilmaama hagas mara hin argatin keessaa inumaayyuu sadarkaa kana ga'u miti. Taphoota walakkaa xumuraatiin yookiin marsaa ta'e deeme ni dhaabbata kan jedhudha kan ture tilmaamni xiinxaltoota gara kubbaa miilaatiin kennamaa ture. Garuu xiinxala kana yookiin tilmaama kana hunda fashaleessuudhaan Zabulus shaampiyoonii kilaboota addunyaa ta'uu danda'eeti jira. Dargaggeessi kilabichaa Cole Palmer bara kana qeeqaa keessummeessaa ture. Tapha kaleessaa irratti garuu qeeqa kana guutumaan guututti bishaanitti naqee jira jechuun ni dandeenya. Taphataan kun tapha kaleessaa irratti jalqabumarraa ga'umsa ajaa'ibaatiin kan eegale. Taphni eegalee daqiiqaa muraasa daqiiqaa 7 keessatti daqiiqaa 7ffaa irratti kubbaa rukutee xiqqoodhaaf sarara ala kan baate tapha sana booda daqiiqaawwan sana booda yaaliiwwan jajjaboo taasiseen gooliiwwan 2 galchuu danda'ee jira. Kubbaa goolii tokko mijjeessee jira. Cole Palmer waliigalatti taphoota 52 bara kana kan Chelseadhaaf taphate goolii 18 galchuudhaan kubbaawwan goolii ta'an 14 mijjeessuudhaan xumureetii jira. Qeeqni irratti ka'u kun bara dorgommii dabarsine taphoota Premier Leagueetiin ga'umsa mul'isaa ture. Waancaa kilaboota addunyaa taphoota ramaddii fi marsaa hamma walakkaa xumuraatti mul'isuu dadhabuu isaatiin kan qeeqamaa ture. Garuu adeemsa keessa gara ga'umsaatti dhufuun tapha kaleessaanis dhuguma taphataan kun taphataa dinqii ta'uusaa nutti mul'iseeti jira. Cole Palmer jechuudha. Taphataan biraa kan qeeqamaatii ture Malo Gustoodha. Malo Gusto fi Robert Sanchez karra eegaa Chelsea jechuudha. Taphattoonni kunneen tapha kaleessaa irratti kubbaa tokko Malo Gustoon kan Cole Palmeriif mijjeesse akkasuma Robert Sanchez boqonnaa deebii kubbaawwan 2 Usman Dembele fi Kivicha jalaa deebiseen akkasuma taphataa yookiin karra eegaa cimaa waltajjii kanaa ta'uudhaan kan filameedha. Qeeqa isaanii tapha kaleessaatiin guutumaan guututti hambisanii jiru balleessanii jiru jechuun ni dandeenya. Taphattoonni kunneen Pedro Neton qarqara bitaan Ashraf Hakimi caaluudhaan madaala taphaa Chelseadhaaf kan kennisiisee tapha kaleessaa irratti Hakimiin gaariin ture jechuun ni dandeenya. Iddoo isaa sanaan taphattoonni Chelsea baay'inaan irra deddeebiidhaan gara karra eegaa kilaba Paris Saint-Germain kan deemaa turani. Inumaayyuu tapha kaleessaa irratti kaardiin biraa hedduu kennamuu danda'a ture. Taphattoonni hedduun isaanii kan Paris Saint-Germain dabalatee jechuudha balleessaa irra deddeebiidhaan raawwataati kan turani. Kun kan namatti mul'isu Paris Saint-Germain tapha kaleessaatiin dadhabuu isaati jechuudha. Taphattoonni garee kana saffisa taphattoota Chelsea dandamachuu dadhabuudhaan balleessaa raawwachaa kan turani. Qabxiin dhumarratti galmaa'is kanumadha kan mul'isu. Tapha kaleessaa irratti goolii tokko kan galche Joao Pedroon akkuma yaadannu tapha marsaa walakkaa xumuraa irratti goolii 2 galchuun ni yaadatama. Taphataan kun Fluminense irratti tapha sana boodas tapha kaleessaa irratti jalqabarraa seenuu dandeetii jira. Tapha jalqabarraa seene kanaanis goolii galchuu danda'ee jira. Joao Pedroon taphataa dhiyeenyatti Brighton
taphataa dhiyeenyatti mallatteessifataniidha Chelsea niga taphataan kun gatii itti baasan deebisaa fi jira jechuun ni dandeenya akka walii galaatitti garuu Chelsea waltajjii kanarraa kallattii garaagaraatiin buufatee jira jennee tokko qindoomina garee argateetii jira inni biraa immoo badhaasa mallaqaa guddaadha kan argate Chelsea badhaasa doolaara miiliyoona 100 miiliyoona 25 dorgommii kanarraa argateetii jira dorgommiin qixa kanaan badhaasa hamma kana argamsiisu hin jiru akka walii galaatitti gaa akkuma addunyaatti jechuudha waancaa addunyaa dabalatee jechuudha gaa FIFAn bifa haaraan waancaa kilaboota addunyaa badhaasa guddaa ittiin kennu qopheessuudhaan haala kanaan kaleessa kan goolabe waancaa shanaffaa argachuudhaaf imala kan ture imalli Paris Saint-Germain osoo hin milkaa'in Chelseadhaan jalaa gufateetii jira Chelsea garuu waltajjii kanaan kan waancaa kilaboota addunyaatiin caaseffama haaraa jalqabaatiin kilaba jalqabaa shaampiyoonii ta'uudhaan seenaa haaraa katabee jira kilabiin kun kana dura shaampiyoonii waancaa kilaboota addunyaa ta'uunsaa ni beekama walumaa galatti yeroo lammaffaadhaaf badhaasa kana kan fudhate jechuudha kaleessa taateewwan turan keessaa kan namoota hedduun ajab jedhame taatee pirezidaantii Ameerikaa Donald Trump sirna badhaasaa kanarratti egaa argamuudhaan akka walii galaatitti miidhagina dorgommii kanaatiif sona dabalanii jiru jechuun ni danda'ama maaliif namni kun pirezidaantii biyya guddoo addunyaa kanaati pirezidaantii Ameerikaati tapha waancaa kilaboota addunyaa biyya isaaniitti qophaa'e irratti tapha xumuraa irratti istaadiyeemiitti argamanii daawwachuun waan guddaadha isaan dabalata immoo sirna badhaasaa kanarratti pirezidaantii FIFA Gianni Infantino waliin ta'uudhaan egaa waancaa miidhagaa kan kilaboota addunyaa kana Chelseadhaaf kennanii waancaa kana erga Chelseadhaaf kennanii booda dursaan taphattoota Chelsea Reece James egaa pirezidaantichi akka iddoo sanaa deeman gaafatee ture garuu hin deemu sunuma waliin gammachuu ibsadha jechuudhaan waan kana dura ta'ee hin beekne egaa namni sadarkaa kanarra jiru taphattoota waliin isaan miseensa garee kanaa miti yookiin abbaa qabeenya kilaba kanaa miti so pirezidaantii biyya guddoo addunyaa kanaati isaan waliin gammachuu ibsachuun haasaa miidiyaalee addunyaa ta'eeti jira Donald Trump warraajii hojjechuudhaan egaa pirezidaantii beekamanidha kaleessa sirna badhaasa waancaa kilaboota addunyaa kanarratti taphattoota Chelsea waliin ta'uudhaan gammachuu isaanii ibsataniiti jiru Gianni Infantinoon egaa akkuma waancicha Reece Jamesitti kennaniin Trump akka iddoo sanii socho'anii yaamanii ture Trump garuu Infantinoon dhageenye Infantinoon erga deemanii booda of duuba deebanii Trump waliin gammachuu ibsataniiti jiru egaa taateewwan waancaa kilaboota addunyaa irratti ta'anii fi tapha xumuraa irratti mul'atan keessa wantoota raajii jedhamanii yookiin hin eeggamne dorgommii kanarratti ta'an jedhamanii miidiyaalee addunyaatiin gabaafamaa jiran keessaa tokko waan pirezidaantiin Ameerikaa Donald Trump tapha xumuraa irratti raawwatanidha sanaan ala sirna kanaan wal qabatee egaa badhaasonni garaagaraa kennamaniiti jiru Cole Palmer taphataan gana 23 kan kilaba Chelsea taphataa cimaa waltajjii kanaa ta'uudhaan filameetii jira egaa taphattoota kanneen akka Vitinha fi akkasuma Moses Caicedo ammoo sadarkaa lammaffaa fi sadaffaadhaan kan xumuranii Desire Doué taphataa dargaggeessa cimaa jedhamuudhaan kan filame Paris Saint-Germain irraa kan filame Gonzalo Garciaan goolii 4 galchuudhaan Real Madrid irraa badhaasa kophee warqee fudhateetii jira karra eegan Chelsea Robert Sanchez goolii eegaa cimaa dorgommii kanaa jedhamuudhaan Chelsea irraa filamee jira tapha kaleessaa irratti boqonnaa deebii ga'umsa olaanaa mul'iseen ulfina kanaaf ga'uu danda'ee jira waggaa 27 irratti argama lammiin Spain kun jechuudha Bayern Munich waancaa naamusaa fudhateetii jira egaa waancaan kilaboota addunyaa akka walii galaatitti Ameerikaatti kilaboota 36 hirmaachuudhaan geggeeffamaa ture milkaa'aadha jedhameeti kan haasamaatee jiru pirezidaantiin FIFA Gianni Infantino illeen kanumadha kan ragaa bahanii egaa waancaan kilaboota addunyaa bara kana baay'ee milkaa'aadha waan jedhu kaasanii jiru garuu deeggartoota wal qabatee deeggartoonni istaadiyeemii seenaa turan walakkaa gadi ta'uu isaanii argineeti jira sanaan alammoo haalli qilleensaa rakkisaan Ameerikaa keessa ture dorgommichi hamma adda cituutti hamma sa'aatii 2 barfatee eegaluutti ga'eeti kan ture rakkinoota san keessa hunda darbee garuu dorgommichi haala miidhagaa fi hawwataa ta'een kaleessa xumuraa argateeti jira kilaboonni kanneen akka Chelsea fa mallaqa olaanaa ittiin argataniiti jiru sanaan ala garee isaanii adda baafataniiti jiru taphattoota haaraa gareetti makanis qindoomsuudhaan yookiin
walitti simsiisuudhaan garee cimaa ijaaruu isaanii dorgommii kanarraa arguu dandeenyeeti kan jiru. Akka waliigalaatti waancaan kilaboota addunyaa ji'a tokkoof Ameerikaatti gaggeeffamaa ture bifa kana fakkaatuun kaleessa staadiyeemii guddicha MetLife kan New Yorkitti argamutti xumura argachuu danda'eeti jira.